Qimamoolcheen mana madaamii jirru hundi keenyayyuu dirqama waan kana beekuu qabdan yeroo gara biyyaa galtanii jechuudha. Yeroo gara biyyaa galtan waan kana fuutanii hin galinaayis shaanxaa keessan keessallee hin godhinaayii jechuudha. Innis maalidha jechuun keessan wantoota qara qaban wantoota dhukaasa ta'an yookiin immoo qara qaban gonkumaayyuu meeshaa keessan keessa keessanii hin galinaa hin barbaachisu wanti suni jechuudha. Walumaa galatti wantoonni qara qabu hin barbaachisu jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtu itti nageenyi waaqayyoo isin haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo isin jedha obboloowwan koo isin illee baga nagaa taatan baga naa jiraattan isin jecha. Egaa hordoftoota kiyya akkuma isiniin jalqaba irratti isiniin jedhetti dirqama keessanii waan kana yeroo biyya galtanitti jechuudha. Yeroo biyya galtanitti dirqama waan kana beekuu qabdan. Isinii galee waan kana sirriitti beekuu qabdan. Maalidhaaf innis immoo akkuma isiniin jedhe wantoota qara qabanii of eeggadhaa fuutanii hin galinaa. Fakkeenyaaf wanta qara qaban yoo isiniin jedhu wantoota akka albii wantoota garagaraati cuubee waan akkasii kunneen hin jiraamati wantootuma baqa qara qabanii abadan wanta qara qaban sibiila kan jedhamtee qara qabdu siif hin eeyyamu jechuudha. Fuudhanii hin galan biyya kana keessaa jechuudha wantoonni qara qabanii jechuudha walumaa galatti. Kanaaf of eeggannoo guddaadhaan deemuu qabdanii yeroo biyya galtanii waan kana dirqama beekuu qabdanii. Akkuma isin jedhe kiiloo keessanis immoo hanga maatiin keessa isin muree alatti birrii akka kaffaltanillee beekuu qabdan. Isinii galee beekuu qabdan birrii akka kaffaltanillee beekuu qabdanii jechuudha. Isinii galee maaliif fakkeenyaaf yoo waa'ee taargoo isin hojjedheetiin jira. Amma wanta kana immoo dirqama beekuu qabdan. Kiiloo hangamii akka jarri keessa isinii mure beekuu qabdan. Fageessitanii akka ji'atti isinii muramu. Fakkeenyaaf yeroo galuu barbaadan akka ji'atti isinii muramu. Ji'aa fi torbee lamatti akkasitti si'aa muran jechuudha. Maaliif hojjettanii inni kunillee isif fayyada. Maaliif isif fayyada beektanii yoo wannaan tikeettiin keessan gara sachi siqee isif fayyadaa jechuudha. Wanti isif fayyadus immoo maalidha? Xiyyaara lamaan hin deemtanii jechuudha. Faayidaan isaa xiyyaara lamaan hin deemtanii akkasuma immoo isinillee kiiloo keessan beekattanii waan keessan haga sanitti itti bibbitattanii yoo immoo kan taargoos godhatan ta'e taargoo godhatanii yoo immoo lakki taargoon godhadhatu waanuma si ga'u san qofa hanga aduu sanitti hanga guyyaan tikkeetti kee ga'u sanitti waan tokko sirreeffachuu qabdanii jechuudha. Lammaffaa irratti immoo akkuma isiniin jedhe tikkeetti fageessanii yookiin immoo ji'atti muruu wanta akkasii kuni daarektii akkasii muran taasisa. Daarektii yoo isiniin jedhu biyyuma jirtu sanirraa yoo Dubaayii jiraatte Dubaayimarraa gara Itoophiyaa yoo Saawudii jiraatu Saawudimarraa gara Itoophiyaa Kuweet jiraanis Kuweetumarraa gara Itoophiyaa akkasitti sii mura daarektii yoo isiniin jedhu. Yoo immoo fakkeenyaaf torbaffaatti torbee lamaffaatti sadiffaatti isinii muruu lamaffaatti baqa naannoo kanatti baqa torbee tokko hanga lamaatti kan isinii muranii jidduu kanatti kanneen isinii muran keessatti xiyyaara lama isinii muruu jechuudha. Xiyyaara lama isinii muruu jechuudha. Maaliif kanaaf xiyyaara lama gaafa isinii muran immoo baay'ee sirrakkisaa jechuudha. Fakkeenya akkuma isin jedhu kana fakkeenyaaf yoo Saawudii jiraattani Saawudiidhaa gara Dubaayii isinii muruu danda'u. Saawudiidhaa gara Beeruutii, Saawudiidhaa gara Kuweetii, Saawudiidhaa gara Bahaar bakka biyyootuma hunda garas akkasitti xiyyaara lamaan namaa muru jechuudha. Kun immoo maal isinii godha? Isin tursiisa malee isin fayyadu jechuudha. Nuti hin fayyadu jechuudha. Garuu isaan immoo isa turre shakkaadha. Tikkeetti akkasii isaan yoo dalagalee muranii isaanii fi baajanni xiqqishuudhaan muruu jechuudha. Isinii galtee baajata xiqqoodhaan muru. Gaafa tikkeetti lama isinii muranii xiyyaara lama isinii muranii jechuudha. Fakkeenyaaf Saawudiirraa gara Dubaayii yoo muranii baay'ee salphata isaanitti jechuudha. Sii galee sababa saniif yeroo baay'ee ijoollee keenya akkas godhu jechuudha. Daarektii muruu fidani. Gaafa immoo daarektii isin jedhu immoo xiqqoo ishii hin tura waan ta'eef daarektiin kun ji'aaf torbanitti ji'aaf torbee lamatti akkasitti yoo murattan immoo natsuma laal bakkumatti jirtu san yaabbattee nagaan gara biyya keetii Itoophiyaa keetti buutaa jechuudha. Isinii galee kuni baay'ee barbaachisaadha. Dirqama keessan immoo kunillee beekuuni dirqama keessanii maatii keessa yoo bararuudhaa fi jiini lama isin hafe itti madhaati akka ji'atti dafanii isinii muran yookiin ji'aaf fi torbee sadiitti waan akkasitti akkasii muran jechuudha. Isinii galee kana beekuu qabdan. Kuni
beekuu qabdanii jechuudha. Fakkeenya wasinii fudhee ijoolleen boolee keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf gara Dubaayii galanii akkaataa isaan itti galanii ijoollee baay'eedha kan rakkachaa jiran jechuudha. Baay'ee nama rakkisaa achi keessatti. Akkasuma immoo fakkeenya yoo isinii fudhee walee namni wallaaltanii jirtanii walee tuubii namni wallaaltanii jirtanii ishee yeroo Saawudii jirti. Saawudii keessaa isa dhaqxee tikeettii Itoophiyaa nu muraniif eenyu Dubaay muraniif. Dubaay irraa garam deemte Itoophiyaa irraa Saawudii irraa gara Dubaay deemte. Dubaay irraa gara Itoophiyaa deemte jechuudha. Mucayyoon kun kan waleen kan aduu amusii halkan bararte aduu jimaataa akkasumatti Dubaay bultee akkasumatti ganaa halkan yaabbatte jechuudha. Aduu jimaataa halkan immoo yaabbatte gara Itoophiyaa saafarte jechuudha. Gara Itoophiyaa saafartee yoom geesse aduu qidaameeti jechuudha. Guyyaa tokko tirfiitti jidduu keessatti guyyaa tokko oolte jechuudha. Nuti fakkeenyaaf amma yoo daarkitii ta'e galgala halkan yookiin halkan qixxeessaa ta'u yoo yaabbatte ati ganama Itoophiyaa keenya jirraa jechuudha. Nuti keenya keessattuu Saawudiin immoo baay'ee dhiyoodha. Sa'aatii 2 walakkaa waan akkasii jechuudha. Sinigalee waan akkasii deema xiyyaarri jechuudha. Immoo Dubaay kun sa'a 5tti fakkaate waan akkasii jedhame. Itoophiyaa hanga Dubaay sa'aatii 5tti fakkaate. Innaa keessan baay'ee dheerataa. Kanaaf jennaan immoo isin dheeressaatii muradhaa akka gamaa gamanas ni erganii wannaas ni goone akka boolee keessan bulle jechuudha. Fakkeenyaaf nuti hin bullu amma fakkeenyaaf ani jeeruman dura galu saniyyuu akkaman godha seetanii daarettuma naamuran ji'atti naamuran immoo gizeessan daaretti naamuranii ani kan takkitti ila ijoollee wanni kun beerutii dhufee kun keetii dhufee kun baykan dhufne hin jiru walitti tareetuma nu fuudhee nu lixe jechuudha. Maaliif beektanii ijoolleen biyya garaa irraa dhuftan baay'ee nama rakkisa shaanxanii bakka hagana jedhee sitti himuu hin danda'u jechuudha. Baay'ee nama rakkisa. Kanaaf immoo hanga isinii danda'ametti maatii keessatti sa'aatiin maatii daarektii akka isinii muran taasisaa isiniin jechuu barbaada hordoftoota kiyyaa. Kanaaf daarektii gaafa murattan immoo isinillee bareedadha jaraafillee bareedadha jechuudha. Isinii galee akkasii wanta kana immoo dirqama keessan beekuu qabda. Anillee beekuu qaba, atillee beekuu qabda, hundi keenyaa beekuu qabna jechuudha. Isinii galee anamma ofuma kiyyaafin waa hundayyuu bare jechuudha. Isinii galte maaliif ijoollee irraa illee baay'een baradhe amma fakkeenyaaf daarektii gizee 2 deemuun kunuyyuu dadhabbii guddaa akka qabuu fi guyyaa tokko akka ala nama bulchuu argeera jechuudha. Kanaaf anamma sa'aatiin itti madhee tanan ji'aa fi torbee 2tti naamure namtichi kiyya teekkeetti jechuudha. Isinii galee akkasitti isinii haa muranii maatii bira jirtanitti immoo himachuu qabdan daftanii doorsitanii jechuudha. Maaliif isaanillee dafanii siimuru waan ta'e dafee baqaachisiisanii siimuru waan ta'eef akka daarektii ananaa daarektii naamurinaa jechuu ni qabdan. Isinii galee bakka kanatti daarektii naamuraa malee xiyyaara lama naamurinaa nama rakkisaa jedhaani ishee akkasitti itti madhaa isiniif akkasitti hafaamani akka isiniif haaman jechuudha. Xiyyaara lama akka isinii muran taasisaa xiyyaara lamaan malee amma fakkeenyaaf xiyyaara 2 yoo ta'e boolee san keessatti baay'ee si rakkisaa guyyaa tokko si oolche jechuudha. Fakkeenyaaf amma waleen aduu daamee kamisa kan bararte amusii jechuudha. Amusii kan bararte silaa isheen kan biyya geessu jimaata ganama biyya geessi jechuudha. Jimaata ganama biyya jirti nagaan qilleensa ishee fudhattetti gadi baate garuu boolee wannaa keessa bultee jechuudha. Boolee Dubaay keessa bultee achitti qorri ishii dhamaasaa bulee ishii olee ganaa halkasa yaabbatte jechuudha. Isinii galee akkanatti nama talgaaggaama wannoon kun kan mana tokko hin taane kun yookiin immoo kan wannaan kan daarektii hin taane kun baay'ee isinii rakkisaa isinii jechuuf waan kana isiniif himuu dhaqee waan dirqama keessan beekuu qabdan isa kanaadha. Akka kootitti isinitti himaa jiran akkasumas immoo ijoollee baay'eedha kan shawwadamanii akkanatti nyaatamanii galanii jechuudha. Isinii galee kanaaf ijoolleen qorri fixee kan hiqaagatanii kan qorri fixee achitti booletti hedduu takka rakkatanii kan guyyaa tokkotti achi ga'uu malanii guyyaa 2 turu ala jechuudha. Isinii galee kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa waan kanas beekuu qabdanii akkuma isin jedhee wantoota qara qabanillee irraa sirriitti of eeguu qabdanii isin jedha hordoftoota kiyyaa. Akkasuma ijoolleen immoo komeentiidhaan gaafii keessan gaafachaa jirtanii isiniif hin deebisaa. Warri na gaafachaa jirtanis na obsaa isin jedha. Akkasuma immoo ijoolleen chaanaala kiyyaaf haarawaa hin taane immoo haarawaa ta'aatii wal jajjabeessaa
siniin jechuu barbaada. Nu jajjabeessaa hamilee nu kennaa maaliif waan baay'ee yaa'u irratti hojjechuu barbaada waan ta'eef anis immoo yaada keessan waan isinaaf qoodan kanarraa jalqabe viidiyoo hojjechuudhaaf na kakaasa jechuudha. Sinii galee waan tokko gaafa namni ilmi namaa kun si jaju si kakaasa jechuudha. Sinii galee nama kakaasetti nama hojjisiisa jechuudha. Kanaaf immoo yaada babbareedaa yaada gaarii qabdan nu barreessaa. Anis immoo gaafisoo qabaattan nu gaafadhaa na gaafadhaa wannan ofii kiyyaa beeku wannan hangam beekurra waan biraa hin beeku ani garuu waanan beekurra waan akka kanaa kanirraa isiniif dubbachuu nan danda'a. Rakkoo hin jiru isiniin jedha hordoftoota kiyya. Riikaardii isinitti guddisee nagaa ta'aa fayyaa ta'aa. Akkasuma yaada qeeqa yoo qabaattan immoo koomeentii irratti barreessuu hin dagatinaa. Akkasuma mana kanaafis warri haarawaa taatan immoo sabskraayibii godhaatii qabadhaa. Isiniin jechuun jaaladhaa hordoftoota koo isiniin jaaladha isiniin kabajaa hunda keessaniyyuu waaqayyo isin haa eebbisu waaqayyo isin faana haa ta'u isiniin jechuun jaaladhaa. Akkasuma ijoolleen eebbisaa hartanis galatooma ulfaadhaa waaqayyo isin haa eebbisu ana caalaa wagooftan isin haa eebbisu. Eebbifamaa kana jedheetu hin danda'u walumaa galatti eebbifamaa gooftaa isin haa eebbisu isiniin jedha koodeewwan koo. Nagaa ta'aa fayyaa ta'aa. Yaa riikaardiin har'a guddatee jira. Nagaa isinitti guddisee isiniin jedha hordoftoota kiyya. Innaa nagaa ta'aa fayyaa ta'aa isiniin jaaladha isiniin kabaja hunda keessanuu dhugaa rabbii hedduu akkan ani maamila akkanaayyuu nan qabaa kanan jedhu na gammachiisa gizees viidiyoo koo na ilaaltan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Amilee namatti ta'a gaafa viidiyoo nama ilaalanii beektanii akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Nagaa ta'aa fayyaa ta'aa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinee immoo wal bohaarsinitti viidiyoo kanaanii turtii gaarii isiniin jaaladhaa isiniin kabajaa waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Baay'ee.